gammachuudhaaf dhufne inninis gammadee amma osoo garuu fuulaanis haa ifu keessummoota keenya hangana beekaatti gizeen dhadhaammanne baga nagaan dhuftan isin hin daganne hundumtu keessanuu yooyyaa'an haa dhufu. Galmaan nuuf haa ga'u. Galmaan nuuf haa ga'u warra qindaa'eetu tokkummaadhaan ka'ee wal jala hiriira kan fagoof dhihoolleen dhufuun eegan oollee gammachiisaa ijoollee du'aayii fi miiraan wanni walitti dhufneef kanumaamii kaayyoon shamarraniif dhiiraan laalsa duuda kanaan keenyumaan siin jedhe qabiyyeedha qabnaa dachii fi sammiirraan kanaafuu gaa'arra eebbifamtuu teenya baga nuuf gammadde jennaan isa miiraa. Allahu Akbar. Obboleettii teenya of eeggachaatuma suuta tarkaanfadhu guyyaa kana booda heebba kee dhageenyaan mana jala deemee maammadoon si gaada sitti himuu baadhus akka itti as geesse numa beeytaa miti kan takka addancitin lallabinsi niitii jidduu manaatii fi jidduu alawaadaa osootuma fiiduu guuteemii wa'aada. Qashtii teenya qaalii hojii keessi dhaada kan rabbiin qaceelche taatu malee gurbaas darbee sirran buusi wallahi adam gaada. Aalii teenya qaalii. Aalii teenya takka carraaf furadhaatii dabareen ol ka'aa gaafadhaa yoo qabaattan gaaffii. Arrumaamii guyyaan nama itti cimee dhugaafitti himee fuulduratti deemee osoo fittiin doofin eebbifamtuun teenya warriin dur wallaalaan miidhee tures tarii afooyinaan illaahi anaafillee godhaa jetti arra oonfii keessaafuu addatti tiimiin garee teenyaa barsiisaan hangafee amirranii wajjii warrinarraa hafees barataan markaza Abdurrahmaan ibn Awfi. Ammaa sarraan tana warri akka iyyaalaa tunjoolleen qaaliidhaa sobuu hin dandeessanii bakka biraa laalaa isiniin jedhan boo tan diinirraa jeetan yaa tiimii hinaafaa ilaalcha dabaasan sirreeffadhaa dafaa kan isaan kanarraa kufaatiifaa eeydan barsiisaan isaanii gurbaan filatamaan osoo as jiruu moleenci fakkii nama ustaaz Abu Ubeydaan yaa shawwadamtoota azalaa hattoota guyyaa arraa isin ofuma deeydan. Hordoftoota keenya. Nurraa mukaa'inaa shaashambaa jedhaati. Hamilee gaafarri jalaa. Guyyaa hojiin gootaa dhaadheeffamu jira. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo arra hin taane yoo mijattan duuba galanni gootichaa guyyaan galu nurraa. Akka dhugaasanii laffa'ees ni garra. Dubbiin taraa waan akkanaa dhiisaa ol ka'amee firraa keessaniis ni dhufa guyyaan abbaa garee tanaa immoo arra. Barattoota keenya yeroo fayyadamaa barnoota baradhaa halaalarraa yaadaan diin kana barachuun keessanuu carraadha. Ofittiin doofinaa qilleensa kanarraa konkolaataa sobaa hedduu hin oofinaa yoo barnoota feetan harkuma mirgaatiin diin kana qabadhaa yaa ijoollee jabaadhaa. Osoo ustaazonni keenya je'ee labsuu koottaatii baradhaa wallaalli dukkanaa barnoonni immoo ifa garii taatu malee gariin kuban qabu adda garee seenuma daamiin na dhoorke je'ee daataa cufa hoggaa leeyliin geesse beeki lafaa ka'ee janaa isaa ciisee itti fufa yoo dhugaa barbaaddan nama diin hin qabneedha kan sammuun hin yaanne laal miskiinni kufaan. Warri kaayyoon qabne. Warri kaayyoon qabne yeroo itti warri kaayyoon qabne keeyrii carraaquudhaaf kan yeroo hin qabne ahuuzu billaahi akka kiyyaan silaa kan uumamuu hin qabne aboodii isaanurraa nuti nuun dhabani gammachuudhaaf dhufne waa'ee warra akkasii nun galchu arrafaa. Warra diin jaalatu kunoo baay'ateeti tartiiba qabatee eebba godhachuudhaaf eeggachaa jiraami bakkayyuu warrafaa yaa ustaazan keenyan naa isiniin je'ee gariin dantaa ofii tanallee hin beektu hanga barattutti uleedhaan garafaa. Eegi kana jennaan gariin obsan qabdu harka dhooyteen lolti handantaateetiifin akkana ja'aatii mee narraa gadhaaphu. Ati obboleetti hawwanniin siin ju'uuf gaafa ijoolleen tun barnoota barattee sammuun ifa garte
ati immoo guyyaanuu barsi golgoloyti. Obboleettiin teenyaas egaa irra geesse fayyaa fi nagayaan gara fuulduraallee walitti haa dhaabuuf rabbiin keenya gaariin kiniin diinii kana. Tokko liqimsinaan hadaf jettee miti sammuu keessaa wilii san booda girgiriin kan duraan lafa gammachuuf ol ka'ee dhiiroo kun maal ta'e kan alaa didichi ijoollee ka'aa laalaa wallee fardaaf irraa darbee dhufe gaarii. Laal kunoo akkatti kan obsaan milkaa'e yeroo kaayyoo isaa hunda galmaan ga'e afeerraa nuun ga'e kallattii hundarraa keessummoonni keenyaas asitti wal geessan waa yaadachuu qaba namni kun hundinuu arra qalbii keessan namni yoo baratee beekumsa argate nama birattillee beekamuunsaan hafu silaas maqaan isaa akkuma arraahu eebbifamtuu teenya maqaa isii gubbaan kan abbaa dhageessan akkana laal dubbiin kan hin dhaga'iniif yoo irra deebines jedhama maqaan si'ee Samiiraa Hassan. Kaniin ansiif jecha arra kan mirqaanu kanaan dura anuu uumamtee jiraachuu isiituu hin dhageenye ijaanis hin garree arrammoo kunoo laal namni tokko nafne wal guurratee dhufe abbaan fardaatii fi warri qabuus harree ganaallee asumaan itti fufi jennaan arra maqaa keetu waan baratteef barre. Namoota mudannoo itti dhufe hunda obsaan bira dabreef gammachuudhaas ta'ee wantoonni namni kun dhabuudhaan yaadda'ees isaan bira bashe. Mee isinuu laalaa namni diin barate ilaalchumaanillee abbaa fedhe caalaa warri sammuun duwwaa yeroo karaa deemus jechaa deema lash. Asumaan ammallee qaalii tiyya kuullee ana jechuun saa'ibtittii tiyya baganaaf gammaddee aadde Saadaa Nagaash. Meeyaa aalii teenya yaada ijoollee teenyaa kana qalbii laala waa hunda fixaniiti innaawaa jaalalaa eebbifamtuudhaatu saa'iba isiitiin baga geesse jedha yoo qalbii qabaatan sirriitti xiinxalaa maashaa Allah rabbiin galmaan nuuf haa ga'u tummiciyyoon abo dhugumaan intala. Allahu akbar. Allahu akbar. Saa'iballee jechuun beekaa gosa hedduu isaan lameen immoo saa'ibban dhugaati ijoollee wali jabdu shishim jennaan egaa haasidaaf hamattuun deemtu isaan jidduu akkaan hubadhetti saa'ibummaan isaanii aaliif ollaa dhaadaa akka isinillee waliin nuuf eebbisaa ijoollee wal jaalattu eebbifamtuu teenya aadde Samiiraa fi ammaas aadde Saadaa. Eega ustaazaati yaa jajjabeessituu tiyya sumaan qaba inshaallah jette anaafisii tana waan wal dagachiisu rabbiin nutti hin dhiisu maaliin ja'aa miti umrii nu dheeressee jaalalumaan rabbiin achi nu haa hiisu jiruun biyya baqaatunis dhuma qabdii hamtuu hunda irraa rabbiin nu haa tiisu. Akkamisa waaniin jedhuun dhabe maashaa Allah ijoolleen qalbii nama fuuti haa isiniif galtu gammachuun akkanaa gammachuu barataa hin ta'in maraataa kan eega as dhufe jabaatee barnoota ittuma fufuuti arraboo'uun immoo isinuu ni beeytan amaluma warra ganamaaf galgala barnoota irraa hafe maramee rafuuti. Yaa warra wallaalaan ganda TikTok jedha. Yaa warra wallaalaan ganda TikTok jala callisee tattaa'u dhaamsi shaamee oroo gurra isin haa ga'u siin baana laal eeyyeen yaa barataa gorsaas dhageeffachuu didee liiftiin cabsee ba'u eessumaaf deemtammee aduu guyyaa tanaan kan dhaloonni baay'ee waa barachuuf jecha markazatti yaa'u humaa rakkoon qabu arra fifiidullee boru gadduun kan kee hafan qabu abshir gaafa kun milkaa'u. Waaniin jechaa jiru hin dhageessu laata yaa faatee falfaltu. Waaniin jechaa jiru hin dhageessu laata yaa faatee falfaltu tangoorsii dadhabee maammadoon kijibaa leelii kaasee dhaabe hin barattu hanga kijiba dallaaltu amalaas hin qabdu siin beekame yaadde markaza diin keessa takkaa baatun galtu taayini rukutamtaa
takka teetii tana tan jinniin araba akan bala oowwan bariisaa kabaltu.